enseña corona, mi robe corona, va que enseña corona, va que enseña corona.
arroz ali, cara, é tu mal direita. No, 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 sani mine jai tapu. Jarana assalamu alaikum warra bakatana kopi kopi sumale namu silata unsa kai saniti debi dani endu nintu tola namu tu tainsa kai saniti debi a police bakatai san kabadda police ore namusa amma sena jirani kai summen ne kai sena jira bakatai san kabadda police Warri kamera da kun police bakate san iddacha yero da Kaisumoni kenya dufa jirani Kaisumoni kenya sena jirani Simata Namoni unjinu Filis bakatesa kawata Kore namusa Achikatan Yeah.
Fayyada galatoma ulfada orabula orobo akam jirtan naga galatoma galatoma ulfada orabula bakkaheysan kabadda bakkaheysan bakkaheysan amma nu kabadda da Warri kamera da ku pilis bakate san kabanda me bakka kabanda Galatoma edul fada hamile kanna bawon ke inda hamile hamile ka gari kanna bakate san kabadda Mali sirati mali bas Oke ayi ayi ayo mat itu bakana nam Akamontan akamontan naga Oromo nagami Alhamdulillah alhamdulillah bagagam mandanga Bagagam mandani tasgaba bakkan kawandati kopindenya intifu bani awa ayoni kenya ga kumarabbi kana chaba dan undinu bani nutitu tarkamani Anabi wanda gefaneti walindemna obsa walifkarna adebu galatoma ulfada orabula Achi dabatu Oke. Speaker kan wajar. Kalau kita kami dia Assalamualaikum. Ragaisu. Indagamu Amma wakam Aye aye Bagana gaan nuduftan Jiratun ni Atlanta da Bagana gaan nuduftan baga guya khana Rabbi nugae Halo. Aye. Bagara bi guya khana nu gay. Guya na rahun. Guya se na kabesa. Oboliyan Kenya. Obbo Bakkala Garbati fi Obbo Jawar Muhammad nujuddu ti argamani galato ma nunje chudaf dufan
nutille isanin galatoma nu dufu kay sanif jechu barban guyan tunni dufti jenne meka na isnu kay sanu warri askay sajirtan kun kasomaran somanin kaduai hingodin akkabe khutti karabbin kadatin injiru aye herira sit magala tan khaysat ko dura khatani dc irritated debine free bakkala garba free jawar mohammed jechaban kabonyes bonye khumna khenyas qabenya khenyas gabas gama isan akkanu bilisan uban godawane harantan askeisat nu wajji argamani heddu galato ma jennan amma wanta kan singa fad guyana rahuni aladami yokin sambata gudarami okay amata lamana karra obulesi kenya hacalu ndesa lubudan ture amata lamana karra galgala kaboruti lubun sano arkabate guyasaniti anu obolian kenya kun hida isanin himmal lekhisa nudura senan amma garu rabbi asinu gejira rabbi if galata galchina me ogutaka onna khaati sakandi soddomaf waregam tota ilman oromotif kadura amandura waregaman acabule sakanya acalu nde sadabelete me ogutaka deeka soddomaf na ya dadda kana yiddu gejey walni kana yiddu gejey galatoma aye galatoma sagantana ra akuma jennetti saganta galatati galatoma jecha jechuraf dufani ammo oso saganta khenyen jal kamne dura namasadina sirratti aferu barbada obba baba abdulaziz oguta kasna khot habonuria khot atis obbo aman fayiso asnu khot ogutak atlen haye manguddole tana wanina sitti aferef akka guyya khenya kopi tenya ei bana kanu bana ni fina sitti afere dura ne deita koi amma dura habonu rean asitti afera habonu re medu ainu god ndal ko akana bismillahir rahmanir rahim assalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ya allah ummata khayna khana bagana gani dasan yis nu bafte dukana raifan nu bafte ko rabal dol nu bafte khafel le rabbi nu habas guya ra khala le guya gari nu ha god e obbo bakala fi obbo jwar muhammadis
isani nan gafe ummata boda felle ba sai isani le rabbi ha gammachis oromo rabbi ha gammachis oromo rabbi ha gammachis oromo takrabbi ha god amin ilman hada ilman abba rabbi ha god abadan nu dibtulal abadan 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 nu dibtu abadan nam taqogutan nu dibtu hajate nya rabbi nu ha god bili summa rabbi nu hafid khaydame duba fe sani rabbi nu ha bas ya rabbi nu gammachis ya rahman nu gammachis ya wahid nu gammachis ya ahad nu gammachis ya allah subhana rabbika rabbil izzat haye demi dubis haye baba baba khota baba abdul aziz assalamu alaikum bagana ge anduftan bullo ab bullo bullo kunu vega idara bullo ka rabbullah muhammad bullo bakala rabba irincha be irincha irincha bullo bakala kunu base bullo bakala garba bullo bakala ummiti duai duai te sanjukto rabbi mabula galenu basan alhamdulillah rabbil alamin abo rabbi binisanu abas isani nangafe binisanu abas tokkanu hagolu hamtunu duhala umsis wonu hajalachis wonu wallaganu hagolu wonu waljala debnu hagolu biyatenya binisanu abas gaenu naju binisumma naduftu johar bokkana garba a sitte wada sibidaina wada nu sela akka aka abiji nu gona nu golina nu gona aka nu gona abiji aka nu gona kanu kutale nu gona nu gona aka abiji nu khatte abiji nu ramu ci chaate abiji nu ramu ci chaate arran tanmo sat wahayu bagno ta rafuran ne jirra warra wal jala dem no agodu rabbi to kan ho agodu al fatiha bismillahirrahmanirrahim kala to dem obo aman Jertu, jertu, baga jiratan baga olindu gaye guya dakana obule sakena juari fo bobakala edo ke na targamu isani tif ba ega manne jirra sino gamadani me sagale baga gamadani baga gamadani baga guya kana nu gaye sininjera rufu ke sanif ba ega lato ma sininjera gamachu sinit dagaye monat le dagame wanjirufi irra caala ammo walid dufne gaafuma wocha gaafuma akkana walid dufo don tane rakko biya kenna rajruf rakko arkanu qabdu ke sabawu fille akkanu matokko tane akol bira dabannu wanni no agargaru oromo tokko atasis afan tokko no atasis kawo kenna tokko agod ilacha kenna tokko agod oromo daban fafacaate ndi gamtetin kawo fkaro resi gatte facaate ganda jela kuftunu godini jela no abas tokko no atas afan kenna tokko agod jawari ke nanis baganagani kamte bagaguya kanangete atlanta manakanke baganagan dufte gedani kanap kanwarat gababsa galato masininjet ayye mangudoni te nya galato ba namni amana kanake satti argamu bakka adda tira duftani namni tenisira dufe dijira Washington DC ra ka dufe jira asuma Georgia ka isa ba kadda dadati ra ille na ma dufe ofe dufe jira galatoma asitun ka isa ter kamu ka isa nib jenna warri Nashville me isa jirtan Nashville harka da waga harka da itan malen beyu ay hindage nya warra Nashville inje dagare Aye, aye. Kaisumon ni berarti saske sahid dutu jira. Warri Memphis, Memphis. Warri Savan alle ni jira bar. Takala matani le. Aye, bakabrati rale warri dutan. Baganaga nuduftani. Amma gamakopi kenya ti dabarra ke sumbota kenya ti ni sinda barsa ke sumbota kenya dagge fadda ammo wan takka laini kana dabrun hindan de amu bakkate sante isani yo fetan wonni godachu ni dande san bakkate sanira olkaun orka
wan video ka sudafis wani gudu dafis yo khabar badan tat okay haye amba gama kai sumo ta kai nyati nu dabarsa dura okay haye amma dura obbo Jawar tin dabarsa obbo Jawar baik oke aye aye difama difama me adefayo na ya magutak oke kota adefayo oke aye go ahead. Assalamu alaikum. Akam waltan oromo. Fayyadea fayyadea wallahi dubareddan. Gota fi hayu fi akana simachu ramaltu nama gammachis. Akuma khiyya khanatti boya amata kofchina gammachu khaysan badi. Duga rabbi. Sagalen na jala badia wani jau wallale isin arko khiyati hedunga mada baga jiratan oromo fa amata kuma jirada bara bara jirada wan to konu da me Jawar Mohammed gafa ma yasi walagar oromo abba ndemini hafi abote kan sai ma fi na fajian isino ije isino oromo fi no jetani nuti aga gafa san kabanne wani sinu kennitan abba khenya take obo Jawar Mohammed kabne isinin genya jira isin argu feddu gamne jira hawasni khenya duga debu adda kaba isin arku daf anillen akajratu magala aflan tat nama oromo takoti gamba gammachuta na nuwajin ko de chukai sanif galatoma bala rabbi Jawar Mohammed wajinu gal sise ida doy tu khaisabatani ifa khana agartani borwan taw be khubanus arai sinar kut gamachu kam na gamachu khanya dangan kabu oromo unta tu gamadaichu oromo fayyada yo isin gota khaisani bos ne enyu bos yo isin brada ban ne enyu brada bata nutis bi yajruti amma mayit qabso isin tifuftan qabso isin goda jirtan isin cina da bachuf irradiya bine wahada isin ifara yomsina sanifu ya raunda isin birajirra gamachu khaysa bagabatan isin injachu da gadde abba kho bakke obleisa kho Jawar baga naga rabbin isin base baga wan agarre duga guya khuna ka deima mi awa oso dangati ni nyata ma duga oromo duga duga bakkanuti bolla galle hayu khanya ganda ambati male wan oromo ha sauda betti nubatani hurrenu rasaitani fanti de assembly sum oromo ti safiddu fayyada amata kuma jirata bara bara jirata oromo boyo finde manar oromo ummata khanya khahida fi hayu ta khanya qero tenya hawan khanya rabbini dada nuwa basu kamso chobda qabdan ittifufa fayyadea galatoma galatoma anganu man sininju fasbe duga duga rabbi fayyata galatoma baganu batam baganu jiratani ijina ga baga wallo agarte fayyadea saganta khenye ittifufa ofsanu egada ade fayo tuwe dugalatomi ya isin turatin bosak ya gudda di papa gafadda itti gafatama durata kore atla community Atlanta da obbo Jamal Galchu saganta isatin irra utale di papa nago di Jamal me khay sumo ta khay sankana bagana magala te dufte bagana ga dufte nujin aye fayyata uma badingo ne doctor Sintayo Leni
woma hasawa yogi ummata gegesan wakito kotoko namarka kalata kanmaf duran durse ummata ge na ulfata ka georgia targamtan amas ummata nanno garagara raduftan undike senu bagana ganduftan sininje chubarbada kanatta sudan guyana rakunuf adda rakko ummata oromo ragayu fi rakko kabsa oromo ragayu hirira baya turre kampeni adda goda turre sagale isani ta turre bakarakatta nittimbo sinki ta afi turre jochu ummani georgia sadarka ul anat koda kenna turten koni sinkenna turten kan gargarsa kan hirira bayu kan batani korra kesatti dabbatu free bakkale garba free jawar mohammed free all oromo political prisoners gavni jecha turtazan yadadda qabso go tankesa harra hammato ko milkayu dande ne jirra jechuda qabso qabsaunni kun kan nujuddutti argaman sagale sin kararra dabbatani yitansanin sagale isin state department di dura dabbatani yitansanin sagale isin ganama galgala tutari di gotansanin sagale isin social media irratti soda tokko male haqa ummata oromo debisudaf haqa ilman oromo chabe sirnami di jettani wandura dabbatanif hala kanarra gawu dandeenne jechur so ummata georgia I'm very proud of you kanakeessa qoda gudda wan qabdanif kanachallamit gafa qabsaunni kenne hidaman gafa jawar fa hidaman gafa bakkala garba fa hidaman georgia karar rabbatani artani mana hidalle galu dandeetani jirtan guyya gafa namni didama ol georgia keessatti mana hidanu ragale qabso akkana ummata kenna sabakeenyaaf qabsaayu kannin mana hidaati baasuudhaaf sagale isaani ta'uudhaaf karaa irra dhaabbattani sagale keessan dhageessisuudhaan ummata oromootiif jecha guyyaan mana hidhaa bultan sunillee bu'aan isaa qabsaa'ota keenya kana ganna lakkisiisu waan danda'eef itti boonuun nurra jiraataa jechuudha kanaafu yaa ummata georgia ammas taanaan humni keessan guddaadha sagaleen keessanis guddaadha qabeenyi keessanis guddaadha dandeettiin keessanis guddaadha kana caalaa waan hedduu fiduu dandeettan ummata keenna ka biyyatti rakkatu ka biyyatti dararamu kanniin hundayyuu sagalee taatanii bira dhaabbachuu dandeettan horri hidhame ammas kan mana hidhaatiin bahinitu jira horra mana hidhaa jiru kanallee bira dhaabbanne kan hafanis akka mana hidhaatiin hubayan sagalee isaanii ta'u akkatti fufnu asuma irratti isin hidhaamuu barbaadaa jechuudha kan biroo jawaar mohammed obboleessa kenna hangafa kenna qabsaa'aa gameessa bakkala garbaa asitti ummata georgia duratti dhuftanii dhaabbattanii haala qabsoo kana ibsuudhaaf waan irra geettan ibsuudhaaf gammachuun akka ummata georgia bakka bu'aa ummata georgiaatti natti dhaqamu guddaa ta'uu isin ibsaa baga dhuftan ashamaa ani haa dhufu isiniin jedhaa ulfaadhaa haasawa kiyya kanuma irratti xumuraa na offolchaa isiniin jedha dhiifama jira keenya maayikiin tokko kun itti qora koonu itti uumaa jira hayyee hayyee galatoomaa obbo Jamaal hedduu galatoomi hayyee amma karatti aansinee gama sagantaa keenyaatti dabarraa sagantaan keenyaa akkuma beekamutti keessummoota nu keessa jiraniitu jira keessummoonni kun dhiifama nu godhaa ogu takka maame
Okay, aye gama sakanta kenya dabarat ifa menugoda obo gama khaisumoni kenya baga naga nuduftani galatoma aka ummatan jetten hiresenifken obo jawar Aka boltan nagoma fayami baga wa hunda kees da barre baga walid devine eno ogana ma biyadadda demu it takes me back on memory lanes I think ero duati volgay umatarat karini atlanta tirmadde ero yadanno sore sajarra baga da ko pesine la fakkata ga kulan wan mo kulan dabru nol it was historic moment bare ko wala ma ko dala ko mala ma ko tok bare asdufne mari ti goda turre sun sochi boda goda mef bora turre sandura kapsoro romo lam shofte namni kenya walitindufu walitdufus walitwace walfacase waljacapse de mature there was collapse of collective self esteem barakum ala ma kudato ko kudala marra kaf nemmo dadam makin satu umame dadam makin zakam tu umame nit fakkate namni kenya wan gara ful durara toli garu dadabnan wan kale sarra oli galu egale yadannon jarra yadannon sochi afrankallo yadannon macha thulama yadannon sochi bale jenne ko pesa turre 2012 2013 I think that was very important namni kenya wan gara ful durara toli galu dadabnan reminiscence gochu de egale yadachu egale wan kale sa rakko kalesa kese dabre dukana kalesa kese dabre arsa boregama qapsaonne maduro gocha turan wol yadachi turra wol turfe arona yadatten wol tajilen sun wol tajin yadanno jarras tate kan worra ka frankallo kanun der toronto to pesine ka frankallo sun toronto to pae kanalis minnesota ko pesine namni kenya ero duratif at least and diaspora irgan dufe kumala akura shanitin dufe kumala makshanitin dufe tokopa namni kenya la koso gudda wal trufe lamma fa namni kenya oso walin jekin oso walitin dulin oso walin chachapsin galu egale wan kale sayadachun rakko kale skes dabare yadachun sun hamile devise so se chike ro kumala makula shan ra ka sian kumala makula se deti goda ma ture sanif aka bura to koti de makinsi yero san so chile kan angoda me to ko je tim burada sunis to ko magala kan ti goda me namo ne dun gedun ke san ko ki dun longo egal tani tur tani mari ajir ra egal le it's really wonderful to come back san ra ka se wogal laman zatiya bu emale I think every year du fatin ture aramo rabbi das nu base walid devine walar bu khanan e dunga mada galatoma ero ira turetti hojini ro jetan bekhamada gaba ni rabini nu bira abata turtani ergai damne nu bira abata turtani ana bakala ko faso mane nu fakkade ture war badi to ko so mane jira jana sitti garir mo war silata sene egan wida bane boda badi to ko duwe so mane jira yechu rabbi sin raake bal war so mane ville namo te heddu aske jir tar sin beka to ko to ko no so ngala te fadde nangam mada garu to kumala ma makada udaf Muhammad Abdohini Beitani Isa gala tefajum barba chisu Isa chala garu Erga gafo emen dabu daf khanerra
am fulduro emen na ta umale sochi o emen amma mo sembres dabre o jibira ero barbademet namo jeta ture isa chala garu ara ora sa farida abdu is very hard awan manake enya dibba awan manaka psaota dibba isa andre jiru namni nu bega male rakko manake sa enubatu Iron tu ira tu ready, ada orang bakala every day tu fatur tu. Literally jualnya kopasi gudir tu, ini mana mereka tu dulu me. Asyik tu sama Faridan, I think gafu emen dapnu intalasani dua gafu desu tu. Desa gue yalam mata, garam minum sahaja dispatch segoni. Baranas iron tu ira tu ready. Hoji OMN gegesu ko son tain hoji gargar samati kenya TV kambira kinde surat tiro mahamadu jata turetti she literally raised their kids alone kana Farida bakasi buwez galate fachum barbada na galate fadda bakar raya galu mara kisah libi yasani Biyin uti rai damne biyin uti bane dachi samina biyin uti rai damne gara rakko ti dema turte garu rakko nam matan wolfitinsi am matan am manani wojenne yoso danu dugata yenne yan mane da bakala wojen manaka ko kes turre woni televizion ratta garu woni radio rada gen heddu nusuke nusuke nese turre ejiti bas tenan injai male Osobau bannel lero jauh netjira. Osobau bannne. Ni bahasan jani oga dubbi nasanya mu egalu soda gudda kelsinne. Biu akamitraina. Ummata akamitraina. Taine o mal ummata kanan jenna. Ummata kenya mal jennan ummani akau ganzat furmatun rubber bad. Rakwan biyati garu rakwa sadarka siasat ti furamu berada berte yo tharabi furuta de vale. Rakwa sa darkasi asan furam tu akanta ni maneda kes tenyenu tu mulata ture. Erga bahane sero era media rais ummata rais fagen fagane ka ture. Wanu wabi hi sun kes jiru fum mani sun kes sa jiru. Ode fano gaha wali tika bane. Ummata kana duet bane mal jenne jennet. Mare cha ture echu. Kana ragane wari ragenye. Biti sur rakko wal waransa hama Umamir rakan kay, wal jibinsi, wal fitinsi hamate, dina gena kamale kuve namni nyate bulu, bahegalu, sadar kata dabe rawan jeruf, hojin kenya gudan kanda ukabu, biya kenya tumata kenya kesa naga anak kadebiu, motuman kara waransa kara kawe, itise ne dise humno tesa walulan wajin tae maria chu, Akak abu jala cimsine itimu kapna kaya numur tesine dem nejo. Malivi, hanggal wali kulit tibu beti, hangga wal waransi kulit tibu beti. Umadi nama guya guya anda gezan kana masukan ne sukun. Hamata hamata dem, hangga wal waransi kulit tibu beti. Kufatin dina gehi yumman babala cha dema jurukun, daran hamata dema ye chula. Kana raka udan Ergan nuti umma tak kenyabi alat ifis gesin. Aku apa kalau iru adat dah jauh, biar keset tak kalah tuli kenyé umma tak marisi sundan deh. Yo marisi, nenun lewa aku coba tan kawal gay. Toko toko guru ya cula. Karena ergan nuti umma tak kenyafis, biar demnet ti diplomato tapi motum mota adat dah arginutis. Rakwang gudam biya san kawate jiru lakko wal waransa kana wante wal waransi kun dabba chubanan balan haman dufa ka jiru ummata kenyas motummas motummota biya bratis jar mele adunya biya san rat dibba gochu dandan motummas rat dibba gochu dandan etemo ikabna ka jew erga to kabanne dufne ka namunda tu himu barbanu fi ma jirus biya sanetti lolli dabba tubanan
wantoonni hanga madda geessan buyya guyya irraa dhageessan kun daran hammaataa waan deemuuf mootummaan lola haadhaa buka jiru ergaa tokko akka ta'u qabannee jechuu ka biraa akka kaafaa'otti marii bal'aa goone baay'ee dhidhiitamne waggoota lamaan dabre kana hedduu nu sukkuuman nutti dambifne hedduu nu sukkuuman waajjiroota keenya cufuurraa kaasee hoggansa keenya gubbaa hamma gadiitti hidhu ajjeesu kaan rakkatee bosonatti akka galu godhame. Kanaaf maal gochuu qabna waggaa jennu wama tokkoo gochuudhaaf dubbachuudhaafis jaarmaa deebinee jaaruu qabna kan jiru irratti hundooyinee yeroo bal'aa fudhannee jaarmaa jaarree yoo xiqqaate hoggansarraa eegallee jaaruu irratti fuulleeffanna. Shoorri kaafaa'oo biyya wal waraansaa siviil waar keessa jirtu keessatti paartiin seeraan galmaa'ee karaa nagayaatiin qabsaa'u maal ta'uu qaba jennee waggaa mari'annu tokkoffaa biyyi karaa nagayaatti akka deebituuf sagalee qabnuun caasaa qabnuun dhageettii qabnuun beekamtii kennuun qabnuun dhiibbaa godhu tokko jenna. Kalammata dhiibbaa kanas bifa gahaa ta'een gochuudhaaf akkasumas ammoo nagaan bu'ee biyyi gara sirnaatti yoo ka deebi'u taate gara ce'umsatti yoo ka deebi'u taate ummanni kun paartii cimaa tokkoffaa nagaan hoggaa bu'u negosheeshin waan jiraatuuf negosheeshin sanirratti dantaa saba kanaa fedhii saba kanaa bifa bilchaataa ta'een kabachiisuu danda'u mormuu fi danda'u ijaaruu akka qabnu lammaffaa ammoo paartii boru biyya bulchuu danda'u tokko jaarmaa cimaa tokko ijaaruu qabna jennetti kanarra socho'aa jirra jechuudha. Akka kaafaa'otti bakka adda addaatti akka jennutti maddi rakkoo kanaa guddaan tokkoffaa hawwii sirna abbaa irrummaa haaraa ijaaruudhaaf hoggansi haaraan biyya qabate ittiin as ba'e lammaffaa hawwii sirna federaalawaa diiganii sirna yuunitarii ijaaruudhaaf godhame jennee waan amannuuf akka kaafaa'otti kallattiin qabsoo keenyaa tokkoffaa sirna dimokiraatawaa kan uummanni mootummaa ofii ittiin filatu lammaffaa sirna federaalawaa kan sabaaf sablammoonni qe'ee ofii irratti ittiin of bulchanii biyya waloo haaraa waliigaltee haaraa irratti hundaa'e jaarratan dandeessisuudha. Saba keenyaafis saboota kaaniifis kanatu fayyada jennee deemna jechuudha. Kana gabaan bakka hanga hudhaaf ammoo nu warri ammaas jirrus hoggansi biyya keessatti hafes jaarmaa cimaa saba kana madaalu gama dippiloomaasiitiin haa taatu gama tarsiimoo baasuutiin haa taatu gama uummata gurmeessuutiin haa taatu yeroo baay'ee biisan keessatti yaadee irraa kaasee ammas kan jedhamu paartiin biyya bulchuu danda'u ka biraan jiru paartiin vaayibul ta'e hin jiru yeroo hunda kajaajilu nuyi garuu vaayibul kan ta'e qofa osoo hin ta'in kan ga'umsanis ga'umsa hoggansaatiinis bilchina imaammataatiinis tarsiimoo ittiin deemnuunis paartii biyya bulchu kan caalu ijaaruu qabna kan saba kana madaalu sabaaf sablammii sanis wal taasisee deemuu ni danda'u tumsa dhaabbilee biraa wajjin jaarratee deemuu danda'u ijaaruu qabna jennetti akka keenyatti irratti tattaafataa jirra. Yaanni qabnu kana. Kanaaf immoo boosni kiyya daddabalee booda immoo mariidhaaf carraa isin kennaa galatooma. Galatoomaayi. Waltajjiiwwan adda addaatti akkuma kaasaa turre kaayyoon keenya inni guddaani uummata kana galateeffachuudha. Akkuma beektan abdiin saba keenyaa yeroo tokko ol ka'ee yeroo tokko gadi bu'ee yeroo tokko ifee yeroo tokko dukkanaa'ee yeroo tokko waan abdii namaa horu yeroo biraa immoo waan abdii nama kutachiisu kana keessa naannaa marsaati kan as geenye. Kan hundumaa keessatti qooda fudhataniitu sun dhaaba kanatu as jiraati dhaaba oromooti kottaa akkas godhaa yoo jettan hin dhuftu maallaqa buustu nama waa dubbatu dhaggeeffattu maaltu jira laata abdiitu jira laata jettanii deebitu. OMN dhufe jedhu isin waamu waan qabdan dhuftanii itti darbattanii miidiyaa keenyadha karaa kanatti sagaleen keenya dhagahama jettanii immoo kennitanii immoo deemtu. Kaafaa'oon dhufe jedhu ammas hin dhuftu waatti kennitu hin galtu abaa'oo jedhu waboo jedhu dhaaba biraas jedhu hunuma kennitu.
nama tidak menjadi inken itu. Mahati sani rakate, abu kato dapani karena jadi unu makin itu mum nagi sani. Kaf to kuwata alata, sabakan ati vindar balata, karena kesatik kodi ko malta kan jadi udan kufaka a. Biar orang kesat tuh mana kesan ini biar kumsa kesan guru guru tani bisa argatan sabak kenyanya bikap so kenyanya tindak gara as kesan itu karena galatoma sini je curu mafas jer ugar ma galan ni sini ifta a ya ro kesan guru tani duftu saat ini karena tim mau kan nama dukum sate dubis tu ogan lima wabra to kowe to kuda lagat tu garu sabak kesan ini jeccha kap so kesan ini jeccha dakan ini dogan duftan ya ro kesan guru wa hunduma wa barbaachi su hunduma ittibaftu garwa kuma namma jede harra abdi to ko dage sani galtu torban harra mu wan abdi na ma dukane su to ko mot agesu garu hun amal mu qafsot kanu ma kesa bilchin argacha dem kanu ma kesa walu bacha dem kanu ma kesa mu begum sa horacha dem kanu ma kesa qafsot ti makama dem Absurda bakacha tun tane gara kapsoti dema dema kan wage saje chun kanavi jabada sininje chuburban wanti fula kenya durajiru isa dabar sinir rahamada ta udanda garua maluma kapsoti nikan ndua nikan ini dama nibrono jirra ariama nibrono biya sati ariama isinimo malaga kesan itinaftani yero kesan itinaftani kalvin kesan intawo isinisunuma wajinin dara ramajirtu Erono inya tadi fna kom majawar kase bayen kesan kan som tanjirtu. Gava calun due isin kesan nami mira inya te bule wanjiru natim pakatu. Mahalif dua nama to komite. Dua akasabati ajecha nuratira wota mira wanti sun wantai. Kana fio ufata nile garang kesan kesa yonya ta nile garang kesan iti. Iting gamadan Nuti warri fule ke sen dura jiru kumba tum tike nyama amma koti ufane karabata kana kaane asgava te nyu nama nama gamma dufa kan nama nama fakan garu ke sike nyu nama miti duga dupa ne utu sabi suna kaka na ta ajiru sabi ke nyu kumba tama nutu ira ma jiru tu dua jiru biasa ke sate akka ormat ila lama tu jiru nuti aste nyu kumba wan biyi na gata eti Aku mau andrak kau ninggir red, yaudah nevi of gom suta. Karena tiap kesi kenya, ala kenya wajinin. Isa sih nuilal tangkana wajinin walim fakatu. Kang kesi ni le aku makan. Garu aku mana makase, kuna malak absurd. Kan nuiluf nevi ga, karena kesi sedabar tani luftan. Innu fina, abdiin kuda tina. Adem sa kesa, Rabbis nu gargare nus tofta ke nyan guya da gara guya te bilchane wal agenye wal tumsine wal birada abane gaaf toko abba mirga ke nyaf abba biya ke nyaf hinta aje ne abdi kabna amma wai toko roda da ge san hinna tu bayin ke san gamma dan jirtan mal jir ulata jir kun mal umaf de mulata kan jir umo baye tu jir asin kes Malumaf demu jatani hasanu hasof nugesa kau habar bar datan jertuam. Wah kam bar bar datan jertu. Targa gesa jurukun. Dorton itu tidak dapat orang kuna boting ke nyas jurang kuni. Wah itu kau bar bar dua ada kau bar bar. Karena wan sana jadi timu bar bar danis. Malumaf demu lah. Nuyararaf dewa jur. Mautumma Arar sudaf, motumba, berjuba jalan kabudaf, ma motumba, kufadir rah ambisuraf, dema injiru nuti karena nubara, karena jarak murati nubara. Nuti kalesa sengap sahota, kalesa sabo ke nyab dap benda, harras sabu ke nyati benda baca jer. Yero toko toko, aku abaka dadati kasa turre, motumba kuni motumba. Nama berani sate warum te faran jille warum te biya kana le motu mano kan kesan ya mamu malta tan maltu sedi tiba de nuja wan baye tu nu tibita che wan baye rakkanne mali nami angor jeru na ma fan kenya dubbatula
Nami Oromia bulchu nama afaan keenya dubbatuun. Nami poolisii ajaju nama afaan keenya dubbatuun. Kana yeroo laalani mootummichi mootummaa Oromooti jedhu. Warri Ormaallee baala taraa afaanuun jedhu. Garuu nuyi mootummichi mootummaa Oromoo miti jenna. Mootummaa Oromoo miti. Sababiinsaa tokkoffaa mootummaa dhumte amma jiru kuni ani mootummaa eenyuuti jedha. Paartii isa kamii kan ijaare? Mootummaa kana kan ijaare paartii badhaadhina jedhamudha. Paartiin badhaadhina jedhamu kuni paartii Oromooti nami jedhu hin jiru. Inni isaani paartii Oromooti hin jedhu. Paartiin kun paartii hundumaati kan sabaaf lammii hundumaati kanaatii fi an paartii Oromoo miti jedhee diigee paartii tokko uumeera. Kanaatiif akka paartiitti yoo ilaalle loojikii masaa yoo ilaalle paartii Oromoo miti. Kana jechuun Oromoon keessa jira garuu paartii Oromoo qofa miti. Kanaatiif mootummaa Oromoo miti. Mootummaan amma aangoorra jiru jechuudha. Karaa biraan yoo ilaalle mootummaan amma jiru kun nam filatamu gaafa jedhe paartiin Oromoo maaltu ragee? Paartiilee Oromoo jiran Adda Bilisummaa Oromoos, Kongiresii Federaalaa Oromoos lamaan isaanii iyyuu cufee, biiroo isaaniis cufee, mana hidhaatti hooggantoota isaanii mana hidhaatti naqee, qophaa isaa dorgomee qophaa isaa mo'ee keessaan qabnu. Kanaatiif Piroofeesar yeroo baay'een dudubbatu turan mirchaan baranaa mirchaa iyyuu miti mirchaa iyyuu hin taane jechaa turan. Kanaaf nuyi hin filanne mootummaa keenya jechuudhaaf hin dandeenye garuu mootummaan jira. Mootummaa sana fudhachuudhaaf dirqamneerra mootummaan hin jiru hin jennu mootummaan jira. Mootummaan kun mootummaa abbaa irree ofii isaatiin of muude qophaa isaa dorgomee kan moo'eedha jenna. Kanaatiif mootummaa Oromooti jechuun akkamittiin dandeenya kana keessatti. Karaa biraan mootummaa Oromooti too ta'e dantaa Oromoo tiksa ture. Kana jechuun tokkoffaadha. Yoo fudhannee amma daangaa isaallee daangaa isaa tiksa afaan isaa tiksa aadaa isaa tiksa ture. Kun ta'aa jiraa jennee hin jiru. Har'a Oromiyaa karaa barbaadan itti seenan abbaan barbaadu hundi weerara irratti geggeesse loon barbaadu saamee nama barbaadu ajjeesee deema. Kanaatiif dantaa saba keenyaa tiksaa hin jiru. Otoo kana godhaa jira ta'e mootummaa keenya yoo jennee yoo dubbannee nurraan fokkisu ture. Kanaatiif mootummaa keenya jechaa hin jiru. Dinagdeen keenya immoo eessa jira? Dinagdeen keenya lafa waggaa darbee hin jiru yookaan isa waggaa lama duraa hin jiru yookaan immoo bakka waggaa sadanarraa ture hin jiru har'a biyya keessa namni nyaatee jiraachuu dadhabeera. Nyaatee jiraachuu dadhabeera. Isa akka biyya kanaa sinitti hin fakkaatin zayitii liitirii tokko birrii meeqaan akka bitan hin dhageessu miti biyya keenyaati. Hin dhageessu miti. Coobnisee namni coobasee irratti wal ajjeesaa akkasin asii ilaaltan kana miti. Cooba zayitiitu jiru biyya keenya keessa. Lukkuu tokko gaafa ayyaanaa. Lukkuu tokko daakuu tokko qalatanii nyaachuun hin danda'amu warra biyya sana keessa hin danda'amu. Waggaatti hin nyaatu nama biraa dhiisaati hojjetaa mootummaa waggaatti yeroo tokko nyaachuudhaaf hin danda'u lukkuu qalatee nyaachuu hin danda'u biyya sana keessatti. Mana morma isaa keessa ol galfatee keessa bulu ijoollee isaa wajjin hin qabu. Eessa jirra hoo jennee jechuudha. Isa waggaa sadii dura isa waggaa afur dura. Dachaa meeqa gara booddeetti deebinee jirra? Dinagdeen keenya kana fakkaata har'a. Qonni hin jiru maaliif bakka hundumaa lolatu jira? Daldalli sirnaan hin jiru maaliif dhageenyi hin jiru? Kanaatiif isuma bakki naannoon tokko qofa oomishati isuma nyaata hundumtu. Hunduma baqata. Ijoollee dargaggoon silaa hojii hojjechuun irra jiru asii baqatu achi baqatu. As dhokatanii taa'u achi dhokatanii taa'u garuu immoo nama nyaatu garuu immoo nama oomishu hin jiru lolatu jira waraanni nyaata poolisiin nyaata inni hojjetu nyaata inni hojjenne nyaata
inni baqatu nyaata inni ari'u nyaata nami hojjetu immoo hin jiru kana gidduutti maaliif lolatu jira iddoo hundumaa lolatu jira kan nuyi yeroo hundumaa waa'ee lolli haa dhaabbatu jennee jalqaba Jawaar Awurooppaatti jalqabee haa gammaatti itti jirruuf lolli haa dhaabbatu jechuun eenyututti miidhama lolli itti fufeenna eessatti nu geessa har'a hoo kanatti nu geesse boorimmoo eessaan nu ga'uu danda'a guyyaatti yeroo tokko nyaachuun hin danda'amu guyya sana keessatti Finfinnee keessatti barataa miiliyoonii kuma dhibba meeqatu mana barnootaati ganama waan nyaatee manaa ba'uu dhabe mana barnootaati waa kennanii fi ishee nyaatee gala haa ta'u ijoolleen sunoo achi nyaatu haatiif abbaan immoo maal nyaatu laata manaati maal nyaata ni jiraatu isaan immoo kana keessa jirra dinagdeen keenya kana keessa jirra qabatamaadha badiisa hagan hin jedhamnetu salphina hagan hin jedhamnetu jira biyya sana keessa buddeen tokko daabboon tokko cabaansee cabdee lafa firfarisee cabdee lafa buutee cabaansee har'a gatii qaba biyya sana keessa dubartoonni haadholiin akka keessanii ganama ka'anii daabboo tokko bitanii ijoollee lama qabatanii ishee gargar cabsanii isa kanaaf kennanii isa tokkoof walakkaa kennanii ofii isaaniitti akka buusaanii oolu kana beektu ofii isaaniitti akkanatti hin oolu akka kanatti ijoollee guddisu akka kanatti guddattee immoo boorimmoo dhufanii morma qabaniitu ati shaneedha ati maaloodha jedhanii qabanii dhaqanii ajjeessu yookaan dhaqanii qabanii immoo hidhu nama akka kanatti guddisan yoo namni du'e boo'uun hin danda'amu taa'anii taaziyaa taa'uun hin jiru mucaa qabanii fidanii haadha biratti ajjeessu obboleessa biratti ajjeessu mana hidhaati baasanii fidanii ajjeessu kana keessa jirra utuu kun jiru maal nyaannee nutti tola maal uffannee nutti tola yoo maal goonee nutti toluu danda'a akkamittiin kana tumsina jettanii yaaddus akkamittiin kana akka inni turuuf akkamittiin gochuu dandeenya nu akkamittiin sirni kun haa turuu jennee barcuma jala qabuu dandeenya hin danda'amu nama taanee jennaan Oromoo yoo ta'u baanne nama taanee jennaan hin danda'amu akka namaatti yoo laalle jechuudha hin danda'amu sirni akkasii saba kanarra turuu hin qabu kanaaf nu jala dhaabbannaarras yeroo nagaan abu yeroo jennu isa kan hin qawwee hiikkadhuuti kabiroon immoo qawwee hiradhuuti ajjeesii jechuu keenya miti eenyullee haa hiikkatu jechuu miti nuti kan nuyi jennu isinis waraana dhaabaa warri asii loltanis dhaabaa kana gidduutti uummati xiqqooshee haa boqotu nagaa argatu mee hojjetee haa nyaatu mee nagaan bahee haa galu mee haa qotatu mee haa baratu isin immoo rakkoo keessan siyaasaan taa'aati barcuma irra taa'aati hiikkadha rakkoo keessan akka kanatti hiikkadhaadha kan nuti jennu malee gar tokko dhiisi jennee uummata kanaan uummati siliyyuu du'aa jira siliyyuu hidhamaa jira uummata kanaan maal godhi jenna mootummaatti dubbachaa jirra nuyi dhaabaa warri wal rukutaa jirtan dhaabaa uummanni haa boqotu rakkoo keessan furadhaa rakkoo keessan hiikkadhaa akkuma warra kaabaa wajjin rakkoo keessan karaa nagaa hiikkachuudhaaf kaatan oromoo wajjinis saboota biroo wajjinis rakkoo qabdan hiikkadhaa karaa nagaa taa'aatii mari'adhaa warra sana warra qawwee guddaa qabu warra humnaan rukutee hamba tokko ofirraa deebise isaanii wajjin hin naasa'a waraana bilisummaa oromoo wajjin garuu hin haasa'u isaaniin immoo nan balleessa ji'a tokko gidduutti jedhanii dhaadatanii ba'uun hin ta'u hin adeemsisuudha kan nuti ittiin jedhu dhaabaa hin danda'amu miidhaa nama miidhaa qabu nama rakkoo qabu nama silayyuu miidhamee jiru yaada isa keessa jiru osoo miidhaa isaa hin hiikanii fi ajjeeseen fixa jechuun hin danda'amu hinnumu itti dabalamaa deema guyyaadhaa gara guyyaatti dabalamaa guyyaadhaa gara guyyaatti humna argataadha kan inni deemu maaliif miidhaa sanatti itti jabaachaa deemeka
iki ke sa dema zena dema wango duga fada bo filan no bra ga fada bo tinni broni yutti magama dema kanar gajiru kanat kanaf ukubato ko oricala manajjinati warasana wajini naso ne gettani oromo wajini ni sa sa taati akasa kaleza walgo umsu nakannufne himmo lafa qabni sadaffa jirutti taati rakku kisa mariyadati hikadda dakannuti yecha jiru kana cala maljina ka parti karana ga qabsa otokotti lamansa ni ratti sumnan qabnu nuti garu badisi sabake nyanu gaddisi tokko ango turfachu dabnu la jira ni kani mo nammi dame jede tulo la chajira furra lo la chajira hikadda suma jettan kanayu ya rakko kisan furadda hikadda karanaga rakko kisan furadda hikatti kennadda dakannu tijen kanavi kavaun kalesas wagami katuras aku kana nroje chature rugutadan walballe sudan hindanda ma kanjedu nagan himbo ajenne hiyanno kesu awar atlanta jirtan kodin betu seina biya kana ambetu seina biya kana rakko biya kana keza atima guracha kiddu yu rakko na kamiya kature tariti kuba kabdu ta garu kuna kabitina kahi kate simbo kuba kabachu kabdu yede ba yada nui warra sinjira nayu warri biya sana kesa jira nuyu dubifnera sena sani mutanno sani akata san kesa darban naga ammo buye jiru akabitina kadu fembe nagana isin harrate sani galma kana kesa naga antenye wajini nazo nugun wan salbatti kanu febeti wareega ma hindu dan kan feena garu nu biya ke nyat na gara bne asit na gara jiranda wari tae furachu barbaade ha sai mariate afzo dadati bifa kan naga har ke sa jirru kana akka kan argam si se tau sa kuwa kam nai chot kana fedra ke san ya daina akuma gale satisin qafso kesan nama qafso daf fula kesan durajiru gargara birada padda hinde to hindi zina to jetani sin dandesa qami kesan walakano rakko kesa jira kabti diftu utunya tani o beloftu kabti diftu akabti disu dandesu rakkon isin keessa jirtan rakkon nuyi keessa jirruti yoo caale malee isaa gadi miti jenneetu yaannan kanaatiifi addaraa keessa hin jabaadha nu jabaadha saba biraa wajjiniinis nagaa jiraadha walii keessanii wajjiniinis nagaa jiraadha nama isinii mormuu wajjiniinis jibba keessa hin seenina wal isin abaarina wal isin qoodina abalumaa kana jedhes hin jedhina hoji ke sanduwa hojeda wango chudande sanduwa gumacha enyu wajini ni yudinu ma hinoratina dinu man numbar bajis dina ga qabnan rakko kenya dina kenya rakko gudda qabna kuma sabati kana tivi sabab rasi wargitan naga wajin jirada yudande sangargara yo daddabdan mo yo tikkaate miida irran ingaina yo dande san mo gargara sabake sanis lammi ke sanis mo akuma kana goda nabi dogo gore yo jiraate rabbi si fadi su jadaati diisa duwaye goda fi waaga karanda fi diisa mo brother ba walu mana barina enyo kasirrite rabbi duwaatu beka karan kara tokko duwa miti kara baye tu jira karan qafzo heddu tu jira wan dande san goda yo daddab dan mo nisa gafar gatan ti darbada sammu ke san ijej sawa ke saya dadda ugai roba ya abdi ku ta chute sin irato ri garu ku tu abdi ku ta tinas ga un ke san baye nu ga machi san nu fu mo abdi nu ta tu
Acuti mati kenya dubisa turtani, bilbila turtani, malak erga turtani, akili kenya verga turtani, avukato kenya verga turtani. Izini raha femiti, mati yesa simu achi kabdu, bolesa satu yokani enyu tu amerikani jira zini injadu, malgu du asiti sinergitu, acuti sinergitu, rako kesa nunu mau banda. Kanun dumi kesa abatani monu wajinin turtani. Adra kesa wal denda, aku makanani, nagad anjirada. Wagayo sinaye bisu fayatan sininge chorwa aye obbo bakala akarmas obbo jwar heddu heddu galatoma amas fayoni sini afera sitti Fayo gutaka mame mame le gutaka skabana ukot fayada isinin jenna hayoni khenya haso hedunu haso ni no of course difama Wan isan nuha sawan kana rawan hiddu baranna jenne ya nae chuda. Dam sakam naf motuma Ethiopia tif nutis. Ummani oromo bara minilik bara dergi bara wayani aje chanta kamfin. Abi yifis dam sakam nae chu. Oromo aje sefitu hinden desu. Oson jalatin. Oson jalatin oromo wajin afan beitun tese haso ita guyan suni fago miti e choromo yo ya dan wal hubande yo qalbi dan wal jaladi emne wal dagge fanne oromo hayu khen woro abekh hawa haso sani falla disne kor qalbi khen gama to kodde bisne abban fede onum fitu abi yi khale diga qairotin qab motuma rabbe disiti motuma me oromo finne abi yi oromo fitun dandeis biltigin nanis oromo attaka godun dandeis if boda devisun dandeis hamma mayit hamma mayit tikam soina etu hamma oromo to kofuti oromo rafen bulu jechu oromo yo man hidajirate hundi man hidajir hala sanin amata afran dabre ya da khenya qalbi tenya gamata kadebisne dina khenya moachu dandenya jechu arras hayota khenya hide qawa nujiddu banu feddu tatafat himmin koitu yanani jechu da oromo ntaka yani khenya tokko kharan khenya tokko nuti nama oromo nama rafu male nama de munda ni gargar nama rafu garu ngargar oromo fi no jedda je bilbilan silki ko fan khanu dubatu ingargar demi tarkan fi takayati fute ibba si jala funa e chuan kamnun khanafu fayada ayon ni khen hidamani ware gamani duga duga e dunti bona Hayo na kana duga dunti bona bara unda hayun kam soromo ni desa malta ni faca sadini kana tit umura gota na kakhiyati fayade ani sininja goni namni kam so ganu kam so rahim bakatu kana fragan ko isini irradebe fayataha anis Ummani oromo ti sisin ram bakatu khanafu biltigina nabdi amuratu gara saganta khanyati debina saganta dandam sisa kamna bifa mana of ko cha sagale khiyare fwane du yef na ratikate a du wartoni khanya sibani ak saganta dandam se dandam sisa khana no godan in gafada diada isine gajir rakhota najati fi Jamila, fayada, fayada. Jamila, Jamila. Me ilil chafi ga danga jaiwa khana warai sini ko paisef. Fayada sini janna fayada. Fayada, fayada, fayada.
fayade harka daitani fi gagabatani galtawan bela fitan san that is just fayade gay fayade ulfada thank you ay gay ta khalas najat gay disa khalas ibsitu fi sabiti fi waruma cidu da jidu san ras da bar sinaga acci jirti gamas jira o si mike o gan sakan ha ga ta so itu sedo sinaga as gamal ma as da bar sinaga ay busy go da Ngenye gaye disa fayada galatoma galatoma fayada galatoma isini lilchun dandenye galatoma fayada mami me fayada bohara saganta khenye tufufu jira Of Safi Abdin Nwegada. Oromo Atilanta akam jirtan nagami? Fayami? Ifama nugodaga rakko teknika tife manne akamale rakkoon nutti uume teekninni kanaaf gaa mummukaa'ina isiniin jecha haala jiruufi wanta jiruus gootoonni keenya akka gaaritti nu dubbatanii garuu gaa goofaree filaan keeysa hin jirre lammii jiraan keeysa hin jirre akkan taane gaa oromo jabaa ifii abbaatu jabeeffata ja'anii